Na beekanaan. Sirba Queen Dirreeti. Feesisu ani advertise godhu. Akkasii kun amata 50 ol cufaa ture. I know. Abbootii keenyaa beekamanii irra hedduun beekanii. Amma kana freedom nu kennamee nuti as keessa buxaalu jechuun Waan guddaa. maal jeeteen isinii magammachuudha. Eega dhufe. Gaafsanii jirta. Eenyu? No, gaafumaan. Warra durii bakka nurraa os. Kanaaf interview godhi naan jaan. Interview godhi naan jaanii jiran. Gaafii interview isinii godhu as jala babarreessaa. Saniifuu Umrii ishiin jaan. Umrii Warra commentii moo? Wallaahi ni beekan umrii ishiin. Umriidhaas ni gaafadhaa, as jala commentii barreessaa, waan feetan gaafii feetan gaafadhaa. Nama 20 ol commentii yoo waa'ee umrii gaafattan dirqama dhiyaachuun Deebisa. fayyada. Ayyee, ni deebisee jechuudha. Guys, maal jaa siraa jammuruu al jaa. Beeta mangistii magaalaa Dirree Dawaa boruu eegalee dalagaan eegalamtee jirtu, kottu asiin galsa kottu. Akkana banamee jira jechuudha. Hawaasa magaalaa Dirree Dawaatiif beeta mangistii magaalaa Dirree Dawaa banamee jira. Har'aan tana isin daawwachiisu deema. Takka takka seeneetiin isin daawwachiisa. Subscribe godhaa channela keenya, baga nagaan dhuftan. Beeta mangistiin Dirree Dawaa akkam fakkaata? Maal fa'aa idaamee jira? Keessa kaaffee babbareedaa jira. Reestooraantii jira. Akkasumatti iddoo footootti kaan babbareedaa green area jira jechuudha. Magaalaa Dirree Dawaa guddaa Kaziiraa keessatti kan argamu jechuudha. Beeta mangistii ammata 50 olii cufaa kan ture jechuudha. Har'aan tan immoo bifa bareedaadhaan banamee hawaasa keenya isin eegaa jira jechuudha. Yeroo dheeraa cufaa ture manni kun jechuudha. Kabajamoo muummicha keenya Dr. Abiy Ahmad gaafa Dirree Dawaa dhufe manni kun maa cufaa ta'a, magaalaa Dirree Dawaatiif yookiin hawaasa Dirree Dawaatiif bananii fayyadamuu qabanii yookiin immoo dhufanii asitti sagantaa adda addaa godhachuu qabanii, aruuzaa, akkasumatti walgahii adda addaa, birthday, maal qofa iddoo footootti kakaan godhamuu qaba jaanii keessa seennee takka takkatti isin daawwachiisuu deemna jechuudha. Isin wanni sirraa eegamu channela kanaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Kabajamoo muummicha keenya Dr. Abiy Ahmad guddaa isa galateeffannaa. Har'ammoo takka takka seeneetiin isin daawwachiisa jechuudha. Akkuma argaa jirtan haadha manaa hoteela New Leveliif kennamee bifa akkana fakkaatuudhaaf tolchitee bareechitee isin eegaa jirti jechuudha. Xiqqisuu difka kan naqamee jira, funyaan cufamee jira. Hara laalinaa, dhiifama naa godhaa, kottaa. Kun kan amma argaa jirtan kana New Level Cafe jedhama jechuudha. Kaaffeedha jechuudha kun, asitti teessanii buna waan adda addaa dhuguu dandeessan jechuudha. Gizee magaalaa Dirree Dawaa dhuftan, namoonni hedduun kan viidiyoo kan ilaalu biyya adda addaa teessanii waan ilaalu jirtan jecha, Dirree Dawaa gizee dhuftan beeta mangistii dhuftanii asi qilleensa WiFi bareedaa fayyadamaa, qilleensa bareedaa fudhachaa buna bareedaa dhuguu dandeessan jechuudha. Kottaa. Gamanaan barandaadha jechuudha akkuma argaa jirtan, akkasuma gama keessaa seenee isin garsiisa. Keessi isaa kun akkana fakkaata jechuudha. Keessi bifa akkana fakkaatuudhaan qophaa'ee hawaasa keenyaa isin eegaa jira jechuudha. Asin akkuma argaa jirtan kaaffeen kun hedduu bareedaadha. White House fakkaata, adii baadiidha. Har'a eebbifamuu deema jechuudha. Borurraa dalagaa eegalamuu deema. Gaafattee gaafa kabajamoo keenya Dr. Abiy gaafa dhufe eebbisee jira jechuudha. So ammaan tana dalagaa eegaluu deema jechuudha. Bifa akkana fakkaatuudhaan qophaa'ee isin eegaa jira jechuudha. Dhuftanii ilaaluu dandeessan. Amma immoo isa ina gamas achi deemna jechuudha. Amma dhuma sagantaa kan jirtu subscribe godhaa isin jenna. Subscribe godhuu hin dagatinaa, gaa maal isa waan babbareedaa isin daawwachiisaa ala qabdanii kan waan babbareedaa isin daawwachiisu. Saniifuu amma kam seenna? Karaa reestooraantii seenna, akkasuma galmaa jira jechuudha. Addaraasha bareedaa jira. Sagantaa adda addaatti godhachuu barbaaddanii jira jechuudha. Sanis isiniin garsiisa jechuudha. Asiin amma akkuma argaa jirtan gama reestooraantii nama geessa. Koo kaameeraa. Kun maal jaa? New Level Restaurant jechuudha. Kun restaurant jechuudha. Maaliif hoteela yeroo New Levelitu fuudhee bifa akkana fakkaatuudhaan kan tolchee jiru jechuudha. Bikki kun duraan caakkaa ture jechuudha. Bikki akka nama sodaachise, bikki kun waan takka hin jiru ture. Amma immoo bifa akkana fakkaatuudhaan qophaa'ee jira. So keessi gizee ol seentan akkana fakkaata. Keessaa hedduu takka bareedaadha. Reestooraantiidhaa isin nyaata dhuftanii nyaachuu dandeessan. As bira kabajamoo muummicha keenya Dr. Abiy Ahmad taa'ee jira jedhanii bikkatan jechuudha. Akkasuma gamanaanis design adda addaa tolfame. As bira family keessanii wajjin nyaata nyaachuu dandeessu jechuudha. As bira dhuftanii as bira as akkanatti waan dhugamu, waan babbareedaa, waan akka laslaasaatis as bira dhuguu dandeessan. Baay'ee AC bareedaa qaba, hedduu akka qabbanaa, hedduu akka tasjaa. Amma immoo gama alaatiin isin garsa. Aliinis maal fakkaata isin daawwachiisa kottaa. As bira akkuma argaa jirtan barandaadha jechuudha. Kan as birattis fayyadamuu dandeessan barandaa kana dhuftanii waan adda addaa dhuguu dandeessan jechuudha. Gamanaan immoo iidaaf ta'ee kan waan qophaa'ee jira jechuudha. Iidaaf waan adda addaatti qophaa'ee jira. Sanis hin garsiisa kottaa. As bira akkuma argaa jirtan daawwattoota keenya as bira iddoo buna itti dhugan jechuudha. Buna babbareedaa dhugaa. As bira qilleensa bareedaa aranguwaadii giriinii kana keessa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaas seenatti isin garsiisa kottaa. በኋላ እናደርጋለን በጣም ተይ። As bira akkuma argaa jirtan iddoo bunaati jechuudha. Bifa kana fakkaatuudhaan buna kana dhugaa qilleensa bareedaa kana fudhachuu dandeessan as bira tattaa'aa jechuudha. Amma immoo iidaaf kan qophaa'e isin garsiisa. Iidaaf waan adda addaatti qophaa'ee jira jechuudha. Sayin isin garsiisa kottaa. Kunoo kan akkuma argaa jirtan kana iidaaf kan qophaa'ee jiru footoo itti ka'uudhaaf kan ta'u jechuudha. Iid Mubaarak jedha. Bifa akkana fakkaatuudhaan qophaa'ee jira jechuudha. As duubas green area jira. Sagantaa adda addaatiif qophaa'uu dandeessan akka keessaafuu birthday, aruuzaaf, footoo ka'uudhaaf waan adda addaatiif qopheessuu as dhuftanii sagantaa adda addaa dhaggeeffachuu dandeessan jechuudha. Guutuu viidiyoo ammallee isin daawwachiisa. Amma dhuma sagantaa kanaa jechuudha. Bita mangistiin akkam fakkaata? Soomanaa qaba naaf fudheetiin jira. Kaameeraa ni garsiistaani? Garsiisini. So follow subscribe jedhu dagatinaa isin jenna. Galatooma. Daawwattoota kabajamtoota keenya gaa sagantaan har'aaf qabannee dhufe tana fakkaata jechuudha. Viidiyoo birootiin walitti deebi'a jechuudha. Akka tasaa ta'e sinaaf nu agartee viidiyoo caa dhufte jechuudha. San booda afxira hojii furree nyaata hojii nyaannee buna dhugnee akkasitti ammaan tana deemuu deemna jechuudha. Mee haasoo mee maqaa kee barsiisii beekan silaa. Na beekanaan. Queen Dirreeti. Feesisuun advertise godhu. Akkasi beekan akkami beekan namni yoo sin beekne. Warri sin beekne. Kanan beekne hin jiru. Jigaalee fi beekaa yoo ta'e malee. Si beekan akka jiran. Yes, Queen of Dirree. Queen of Dirreedha. Saniifuu himiif mee akkamii agartanii beekta mangistii viidiyoo lama. Beeta mangistii akkamitti agartan? Ani kan hin arge ani waan addaa natti ta'ee jira. Anaaf waan addaati anaaf har'a guyyaa gammachuuti. Morganaa boru waan agarru taana jechuun walii. Baay'ee manni kun amata 50 ol cufaa ture. I know. Abbootii keenyaa beekaman irra hedduun beekanii. Amma kana firiidama nuu kennamee nuti as keessa buxaalu jechuun Waan guddaa. maal jeeteen isinii magammachuudha. Akkanatti akka duraan as jala unkaan dabruu dhiisite agarteemi. As bira gijoo dhaabbatte sagalee qaqqabsiisuu. Gufattee dhaabbachuun hin jiru. Gufattee madaa qattee duutu alaa deemte malee hin jiru jechuudha. So ammaan tana kabajamoo keenya Dr. Abiy eega dhufe. Gaafsanii jirta. Eenyu? No gaafumaan. Warra durii bakka nurraa os. Gaafaa ijoolleetu gisee as bira dabru. Poolisii akkana qabeessi Seenaan dhagee. Akkasii ayyee waan biroo osoo deemtanii. So guys part 2 jaa barreessaa comment irratti jechuudha. Takka takkatti ammallee isin garsiisa gama gubbaattis 5 star hotel ta'uu deema fuulduraaf siree qabaa waan adda addaa qaba jechuudha. Sanis isin garsiisa jechuudha. Saniifuu part 2 jaa nu barreessaa commentii sagantaan har'aaf qabannee isin tana fakkaatti sagantaa birootti walitti deebina jechuudha. Isinaaf interview godhinaan jaala. Interview godhinaan jaala jiran gaafii interview isin godhu as jala barreessaa. Saniifuu Umrii ishiin jaa. Umrii jaa. Warra komantii moo? Wallaahi ni beekan umrii ishiin. Umriidhaas isin gaafadhaa as jala commentii barreessaa waan feetan gaafii feetan gaafadhaa. Nama 20 ol komantii yoo waa'ee umrii gaafattan dirqama dhiyaachuun Deebisa. fayya. Ayyeen deebisee jechuudha. Saniifuu nagaan nuti irraa sagantaa birootti walitti deebina sin jenna. Subscribe godhuun dagatiin as jenna. Subscribe godhaa jennee. Subscribe. Subscribe godhaa sin jenna nagaan nuti irraa. Filannoo Bye bye keessan bye. jedhuus. Waa go'aa.